موبايلنا ما هاتي لم يكمتين أدبيات مجدت كنا نديسو دامن أدبين برانجرو سنجتشانجر ها قبلان كي كويا توكو فيا نجاسة لا مالو قبل تشكم نجاسة لا نجا مثلا يا ديتو لا نجاسة لا ما أنا confidence إنك وندا بالي بونيميت بونيز جيني كشمرانيت كم براتنا أنا أجيس ونجلي إسبورتي رامبرانة تفونه نكاكونو هذا أقرو أرارامو كابدو أكوالين جينا كولالين جيك أمني أكرارام ثاني فاني سينارسو نورا جيسن نارسا إتة إلا معلومة هذا أنا نمرة يو هذا جو أرارامو كابدو أراركيسا وامبلسو أراركيسان نجينا بوسو نجابوسو دمالي وامبلسو أتمال أبا إبلو نيونات مجد سبدو بربادا نجا أراراما جيفتيكو أراراما نجابوسا لمي يسودات تشورا يسافي الدري يسافي الدا جبا مال جدكن جبا ميركا قصر بمارم جبا دغارتا ناقبدو جبا ناقبدو ميركا كو قرشي دانسر بمي جربا قرشي وانين غون جرجت يادا كانا فيو غيانرا اكا غيا دماتي نشكو اي قربان قرشي سافرتي روانتي فوجي سافرتي توجت akka jireenya koo jeeqe jireenyi isaas gaafa jeeqa ijji koo argee gammaduu qaba Hireke ofladu hireke jiradu hireke rakadu wali wajin tane jalali finine firisatu nergini debine fajane Taka kodane fudane ofida damne tu alagada plane Urjul kay Urji mana na difte devi Urji لفو كيف قالتوا أنا ندبتوين بودا كفتينا كده تشون كيوانو نقول فما وافد ديبون غاريمتي ميرا كونكيك مالو مكتينا تيمي كابور رامال برباداتي
Maalin barbaada? Maal qaba? Yakkasaatiif adabbii fudhachuuf jira. Kan kanaan achi maalin sarraa barbaada? Akkasii yakka eenyu akka dalage atis beektaa anis sirriittan beeka. Baay'ee isaa falmaarta. Kana booda aniifati wal arguun qabnu gonkumaa. Akka na argitu siif hin hiyyamu. Eenyu waan taatiifati meelatti himu? Eenyudhaati? Tureessii gala. Eewu akkan ta'e. Si wajjin rakkannaan baay'ee isaa tokkoof jechi. Haasaan kee guyyaa tokko boqonnaa naaf kennee hin beeku. Yoomuu nama guddaa taataati garuu boonsa. Guddinaa fi gaarummaa qaboodhaa dhiisne. Nuti ammeenyaan beekamne waan ta'eef ammeenyuun keenya itti fufuu iyyuu. Namni boonsa obboleessa isaa jooree halkaniif guyyaa jireenya isaa gara fuulduraa milkeeffachuuf jedhee jooruu irratti hammeenya akkasii gochuu hin qabu. Kun immoo galmee seenaa guddaa irratti galmaa waan qabu natti fakkaata. Galmee seenaa kam? Galmee seenaa irratti itti baay'ee saasaarta. Waa tokko sitti immoo isa tokko beekaa gootee isa tokko doofaa gochaa jirta. Kun immoo gaarii natti fakkaatu. Dhugaa kee jettee. Ta'us garuu mana barumsaarraa ari'amuu jechuun xumura addunyaa kana akkasitti hin fakkaanne. Deebi'anii ka'uunis waan jiruuf jechuudha. Wantoota haasoftu osoo itti yaaddee haasoftee gaarii ta'a. Tarii rakkoo keessaan isa baasatti ofii keetii rakkoo keessaan baane keessaa kan seenne sii sodaachaa jira. Rakkoo tokko iyyuu hin qabu. Nama kaayyoo qabu wajjin kiyyoo kamiin seenuudhaaf ani yeroo hundumaa qophiidha. Baay'ee isaan doorsise. Warra mana haadha didoo Jol akkam oolta akkam jirtu naguma kootu maan shakkini manni beekamu waliiti maal taati kunis keetuma maan shakkinitti kootu Ijoollee haadha didoo mee as ba'i meeqa as ba'i giiftii ko waan tokko waan shakkii Ani moo si beekame si beeka garuu waan tokko waan dhagaa jaalatu mee haa ta'u. dubbii Mee haa ta'u mee dhuftee haa dubbattu mee waan dubbattu. Abbaan dhugaa qabu dhugaa argatu kanuma jenna ka Waan sodaan hin qabnu. Yoomii fi sodaa waa tokkoof keessaa hin qabnu ni. dhuguma beeka Beektaa miti? beeka Maal barbaachisa reefu? garuu Garuu maali? jechuun ko ilaa garuu otuma beeknu huba wajjinii jette sareen jedhan Amma yoomitti hubaa wajjin nyaannaa? walii dhiisu caala Amma yoomitti? Eela. Abbaa lammii? Oh. Hubadhaa. Amma yoomitti hubi kun? ilaadha shubbaa koo walii hubachuun walii ilaaluun kanuma jiruudha dhugaa argattee mootee dhiifta malee
dhugaa malee walitti deebuun qulqulluu walii dhoksuun hin ta'u. Waaqa biraayis lafa biraayis sirri hin ta'u. Isa didee maal goonare? Hin didu. Baannee dadhabne? Hin didu. Ila waaqna argu jennaan dura jaarsa argu jedhan. Mee kaan ilaalla kaamee waamaa waan turu taanaan ani Lakki. shaakalan qabaan. Yaada dida. Yeroo hin qabu. Lakki. Hin dhufti. Hin dhufti. Haadha dida as baay'ika. Ila gootu. Gootu. Eeyyee. Egaayyo. Yaa jarana. Mee dura gaa waaqaa galateeffanna. Yaa Waaqayyo kan nagaan nu oolchite nagaan nu bulchi. Kan nagaan nu bulchite nagaan nu oolchi. Hamaa hamtuu nutti hidhuu sababuu sababamuu nu baasi. Baanii gala dhabuu nu baasi. Sobduu ta'uu waltuu kan nama walitti naqxu. Yaa Waaqati nurraa qabi. Yaa Waaqati nurraa qabi. Yaa Waaqa araara buusi. Yaa Waaqa gammachuu nuu fidi. Yaa Waaqayyo walii galtee nuu fidi. Walii galii nuu tolii jenna. hariiroo tokko hin qabnu jettee isa kakachaa turte amanuun kee waa tokkicha kan amanuu keetti galatoomii. Ammas irra deebiin sitti maa jira. Anatu isa waliin hariiroo qaba malee qabuun ana waliin hariiroo tokko iyyuu hin qabu. Kana jechuun anatu isa jaallata malee inni nan jaallatu jechuudha. Nan jaallatu? Erga sin jaallanne maaf akkas wajjin rakkattare? Kaayyoo isaa milkeessuuf jedheeti malee ni jibbee natti hin fakkaatu. Kana jechuun anis nan jaaladha innis na jaalataa jechuu keeti ka. Wal jaalachuun keessan gaariidha. Na dhageessa. Ani garuu dhimma koo karaa seeraas ta'u nan xumuradha. Urji. Kun hundinuu badii kiyyaa. Anatu kanaan si ga'e. Udaan sodaadhe. Inoo fuutunaa jirtu. Anatu ofiisin jedhee kanaan si ga'e. Urji. Please akkana na dhiiftee hin deemu. Urji. Akkana na dhiiftee hin deemtu hin beeka. Kaayyoon kan kee galma kan kee asii miti. Kaayyoo ganama manaa baateef san mo'attee eebbifamtee hojii kee qabattee si arguu barbaada. Kanaaf si faana dhama'e. Kanaaf odoo maatii kiyyaan jibbamu. Kanaaf odoo harmee kiyyaan jibbamu si faana dhama'e. Maatii irraa si fila. Baleessuuf jedhe. Akkana na dhiiftee hin deemu. Lammata si dhiisee hin deemu naan jettee. Abdiin natti turte maaliif na sobdooni? Kaleessa mana hidhaatu jiru na dhiiftee deemte. Maaliif na dhiiftee deemte sin jenna akkana booda si dhiisee hin deemu naan jette. Amma immoo lammata na sobdooni.
Maalin balleessi? Rakkoo nama hundatu dandamadhe eebba koo argitan aan jette malee. Yoomin akkana isa deeman aan jette. Egaayyuu yaa boloota ko isin lachuu ollaan dugda waliiti ollaan kafana waliiti malee ollaan wali lolu ollaan wal loluun sirrii miti. Kanaafuu mee dhugaa keessan otoon dhoksin tokkoon otoo atis tokkoon otoon dhoksin hiikatii mee natti himaa maali inni kan wal isin dhabsiisu maali? Sheenum taa dubbattu mee duba. Maalan dubbadha? Jaarsummaan kan ergate ishee dhabiti ha dubbatu kana na goote haati shuumaan kana na miite kana goote jettee himattu. Isinitti himattu. Asunti dubbadhu mee duba. Kanan ta'ee ni jedhiti mee dusiiti dubbadhu. Maalan dubbadha muka dubbii ta'iiti. Dubbadhu moo naan jettee sayyuu moo maanni dubbadhuun hin himatta taanaan himadhu. Tima si agachuu. Atumti muka dubbii ta'e maaf amma ka dubbii ta'aniti. Dubbii na barbaadi miitina. Ati ta'e himadhu. Himatti taanaan isin itti himattu. Maayin as qabeechi qabii maali barbaachisa kun? Ila jarana kun sirrii miti. Dhoksaa maali qabaa himattu abbaa ilammii? Beeka garuu wal arrabsuu otoo hin taane dhugaa himachuudha. Dubbii darbe walitti hin kaasina. Maal haqa keessanii himadha. Ani kunoo isinuma fuulduratti hin dhiifama gaafadha. Rakkina isheen attaa himattu. Mee rakkinni jiru maaluma mee maal tokko numti keessan afaan hiikkadhaa kaa jarana daraa keessa. Ela abbaa lammii na dhaggeeffadhaa. Ani yoon ta'e haati shuumaanii. Jechumti kun iyyuu gidduutti akka harkaa badumoo akkam na godhaa gaafa naaruu. Naareen. Ela. Obsi. Gaafa waa ishee yaadu meela ila akka kana na keessaa fini yaa abbaa lammii. Amma dubartiin kuni takka. Boonsa dubbiin kun karaa koo dhufe. Ana waliin dhimma qabdu xumuri malee qaboo dhiisi adaraa keensi kadhadha. Adaraa kee maaloo dhiisi. Maali yaaddee takka saasuftaa? Yeroo darbee dhaadachaan turre baay'ee. Amma immoo situ injifate ka situ nu mo'ate. Adaraa kee maaloo adaraa kee qabuu hin miidhin. Waan sitti balleessu tokko iyyuu hin qabu hin miidhin. Anaan dhiisi qooda jettu. Dhaqxee qaboodha na dhiisi boonsaan jaaladha itteetti himtu maal tafaan si qabi achoo achi kallattumaan gara koo dhuftaa jechuudha. Maal anatu gara keetti deebi'a firaduu hin qabdu firaduu yeroo kamiin deebi'ee beeka anaafatis akkas jechuudha yoomiyyuu sittin deebi'u. Beenu deemsi kee nama bor deebuu fakkaata. Eewa akka moo'amu dhuma irratti ilaalla. Ayyuuf mul'ata kan kee illee garuu si cinaa dhaabbadde malee gufuu sitti ta'a jedhee guyyaa tokko yaadee hin beeku urjii. Garuu anatu gufuu sitti ta'e urjii. Anatu gufuu sitti ta'e. Anatu kaayyoo kee irraa si gufachiise urjii. Anatu daandii kan kee irraa si maqse. Diina meeqa akka qabu hin beekta. Maaliif diina kee gammachiifta? Eenyuun gammachiisuu jettee kana goota? Maaliif bakkeetti bineensa na laatta? Eenyu qaba jetteetti? An harmee koorra si filadhe. Maatii koorra si filadhe. Waan isaan naan jedhan hunda. Situ naa caala jedhee si faana bu'ee si faana ba'ee. Galma kan kee arguuf jala malee karaa irra si gufachisa jedhee yaadde. Garuu amma anatu gufuu sitti ta'e hojii. Anatu kaayyoo kee irraa si hambise. Anatu tiraakiyaatti rafii duraa si baase. Hojii. Aganatti hin gufattu hin beeka. Aganatti daandii irraa maqtu hin beeka. Urjii
Ka'e deemsi kee itti fufi. Kaayyoo kan keessan galmaan kee bilisuun kee. Isinitti himanila. Ani ispoortiin hojjedha. Tole. Ispoortii hojjechuun kun immoo jaalalaaf, qaama ofiitiif, nageenyaaf. Ta'uu yoo baate immoo diinni immoo isinitti dhufte immoo ittiin ofirraa qolachuudhaaf. Ispoortiin barbaachisaadha. Ishee fuutuu hin dandeessi ta'eeti. Tokko jedha. Mucaa kootti ni naafti shuumaa kootti. Shuumaan baratee dadhabee. Amma dubarsiitii jira. Amma gidduu kana eebbifama siniyyuu na waamaan gaafa sadha. Baratu na argamu. Waaqayyo si haa qaqqabsiisa. Hin qaqqabsiisa. Hinaaftuu iji ishee diimate iyyuu mucaan kun nama eebbifama. Ishuu wajjin dhumna. Kana jedhaa meela. Maalan godhe kana caalaa. Mandara keessa deemtee haraqee gaafa dhuddee dhuftu. Haa duddumee dubartiin kun utaalloo dhuguu dandeessi. Isheen gaafa isa dhuddee dhuftu mandarri kun tokko ishee nafu. Yaa abbaa lammii. Dubartii kana nama seetanii nama mitiin kun. Isheen ani guyyaa tokko utaalloon na qabeetu araqee funyaan keessa akkasitti baafadhe. Qee keessatti araqee dhugdi jettee nama na lafafee maqaa na balleessaa ooluudhaan hinaaftuudhaan kanallee guddaa gootee natti hinaafti. Maalan godha? Na dadhabe naa game. Naa gameetu. Wanti darbe kanum darbe isa kaaftanii waliin lolina. Diinuman gammachiisu jedheetan malee dubartiin kuni anaaf yoomuu ollaanaaf hin taatu. Qeekoo dhiisee deemuuf immoo ila diinan gammachiisu jedheetan ishuun gammachiisu jedheetan useen taa'e. Akkam jirta nagaa keetii? Nagaa keessanii akkam jirtu? Nagaa kooti. Maalirra geessan? Homaayyuu barsiisa. Waa walii galan isatti hin fakkaatu. Ataraarsuuf yaali malee durbi abshaala waan hunda beekti. Innillee sirriidha. Garuu qabuun hojii kana keessa wanta seena jedhee yaadniif tanatti galeeti. Isa falmitees dhiistees maal goota miti? Mee araarsuuf yaali dubbiin gaarii miti. Maal rakkootu jira moo? Jechuun yeroo darbe qarshii yookiin immoo hojii wayyaa dabamaanaa jettanii turte miti? Innis hin tasgabbeessuudhaaf malee barataan tokko meeshaa barataa biraa gaafa hatu yookiin hatuudhaaf gaafa yaalu yoo xiqqaate waggaa tokko hin adabu. Yoo nanneeti yoo? Iftuu kana hateera kaa ragaanis fuudhameera innis immoo amaneera. Qabuunummaa nama akkasii miti. Jechuun yeroo sana waan haariif wanta waan haaraatti ta'eef jedheeti kan amane malee qabuun akka hin nanne beekaan sirriitti. Seerri immoo akkas hin jiru kaa. Ollaa jettee gaammati. Ollaa. Boolla sii wayyuu boolla qilee. Achi boolla qilee sana sii wayyuu. Boollichuma sanatti. Maaloo jarana daraarratti maaloo jarana. Sasii wayyuu sii jedhee. Boollichuma sanatti. Mee sii wayyaa. Mee safu. Abbaa lammii sinii safu. Maal jaran. Safumaatti beektati. Ila jaran. Isin ollaa wal jaalatuudha. Ollaa walitti dhiyoo jiruudha. Waan qabdan wajjinii walitti fiddanii sheer gootanii innaa nyaattan nama gammachiisa malee innaa wal loltan gammachuun hin jiru. Maa jettan ammasin? Sheerii moo maa jettanii? Isheenaa sheerii kan beeku. Shira xaxuu malee sheerii eessatti beetti isheen? Ani moo? Utuu kana beetti ta'eeti maa kana ta'a? Anatu shira sitti xaxee. Shira xaxuula. Ela akka goote guduunfu malee eessatti beetti isheen? Sheeriidhaan isa nyaatanii, sheeriin isa dhuganii, sheeriin walii wajjin ba'anii galaa kana eessatti beetti? Anamoo Waaqayyo argu. Walitti dhuftanii wajjin nyaachuun keessan wajjin dhuguun keessan hin oolu gaaf tokko. Waaqa waamina. Araaran jaalalaan gammachuudhaan fiddu. Maal?
Kunoo si fuuldura teessee maqaan balleessaa jirti. Ani araaraa kan hin jedhee waan madde araara nagaa barbaadeetan ollummaa barbaadeetan isheen kunoo jaarsa fuuldurattis kunoo si fuulduratti maqaan balleessaa jirti maal godhame maal godhinaan jettu ture. Wallaadhessuu dhiisa atis dhiisi kan nuti jennu kanu. Ela abbaa lammii ko amma isheeni ispoortii ati shumaa dhiifte malee hin araaramu ani du'aa akka amalee ispoortii koo dhiisee ishee wajjin hin araaramu. Tole. Carraan ittiin gara hojii wayiitti yookiin immoo gara qarshiitti deebisan jiraatu? Jiraachuu hin danda'u. Wanta ati gochuudhaa qabdu michicha kadhattanii himata kana akka dhiisu gochuu qofaadha. Yoo inni tole jedhe ammaaf kutaa seera barattootaatti hin dabarsine waan ta'eef iyyuu hafuu danda'a. Dhiifamaanis darbuu hin danda'u jechuudha? Dhiifama barsiifna taanaan manni kun mana dhiifamaa ta'a. Namni hundumtuyyuu yakka hojjetee dhiifama barbaadu. Maal rakkoo qabare jechuun barataan tokko balleessaa isaa amanee dhiifama yoo gaafate rakkoo qaba? Dhiifama wajjin seera kabachiistaa ree? Maal gochuu hin danda'a? Maal naaf altume? Wanti isin gochuu dandeessan michicha miilatti kuftanii kadhachuu qofaadha. Tasumaa kana gochuullee hin dandeessu. Egaa isintu beeka. Galatooma waan fedheef. Tole. Ila shirose kuni maali dhala ispoortii bakka na godhe kun ispoortii diinatti rukuchuudhaaf ollaatti hin gargaaruudhaaf maali kun waafaa as taasee tanisin ispoortichuma dhala kanaaf itti gammaduu qabdi hin ta'u taanaan karaan koo kuno yaada shiba erga diddeega ispoortiidhaan dhufuu barbaadde miti atis walitti baana ka maal rakkina qaba walitti baana ka akkasii Malumaan ila guyyaa bira nageenyaan jaalalaan walitti deebin. Dhugaa barbaaduudhaaf atis jaarsa nama tokko barbaad ati saada jibbaa jaarsa nama tokko barbaad dhugaa barbaaduudhaaf garuu gaaf tokko walitti deebin. Ta'uu ree wayi inni jaarsa maal faayidaa qaba? Abbaa lammii isinitti himaan abbaa lammii isinitti himadhaan amma isheen iseedhaa taataadhaanii. Ibsa ejjennoo ishee baastee karaa dubbi fixaashee sana dursaa moo kan jedhan tokko jirti jala ishee kan fiiddu karaa seenaa na beeksistu. Karaa seenaa na beeksistu jedheeran. Maaloo dhiifa manaa godhaa akka abbaa lammii koo. Maaloo haadha ishee. Yeroo natti darbe maalan godha. Sagal ka'ee maalan godha ammas nan taa'aa reemmoo deebi. Maanta isaa deemtu. Namni dhugaadhaan wal mo'uun dhabame isin lamaan keessaa tole kan jedhu kanuma gad jedheetuma tole kun haa ta'u. Hin jedhu sheef gad hin jedhu. Ani abadan ispoortii godhisee shakkiin hin araaramu. Hin araaramu ishee wajjin. Ela abbaa lammii nagaan oolaa. Maaloo deemin kaa. Aan dhimman qaba gooftaa koo nagaan oolaa. Yabbaa lammii. Yabbaa lammii. Elaa waltajjii dhiistee deemuu ishee immoo naa ilaala. Kana booda anaaf isheen dirree tolchi baana. Ispoortiin baan wal ilaalla malee. Akkasii. Gaafummaa kee maali kee dhimma kee hin qabu. Anis sinciisa seete. Anis sinciisa seete. Kottu ammayyuu. Kottu gaa. Kottu gaa. Na kabajuun keessan kana. Abbaa lammii lafan kaa'aa kan. Kaa'ee dhufu. Lakki. Attam godhure. Eenyuuf. Mee haa ta'u. Malee sila ona. Anuusi. Jallee kana. Mo'aana koo. Galaafan ture.